Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Obboleeyyan kiyya bakka jirtan maratti lagaa fi gaara qaxxaamuree salaamni keenya onnee irraa burqee qilleensa irraan isin haa dhaqqabuuti. Kan daawwataa jirtan chaanala Bishaar Hassan. Baga nagayaan dhuftan. Warri haariisa taate subscribe godhii, warri duraan hordofaa jirtan sitti hin ulfaatu, like tuqi. Yoo Rabbi fedhe har'a obboleeyyan keenya muslimtoota Filistiini biyya Gazzaa, ardul anbiyaa wa ardul ulamaa, laffeen ulamaa'ii, lafa ambiyoota, kalimaa lamaan tokko irra haasawee booda obboleeyyan teenya tagabraa tokkollee irra haasawuu barbaada. Haga dhuma sagantaa keenyatti nu hordofa. Akkana duuba obboleeyyan, biyyi Filistiinii rakkoo isiin keessa jirtu namni marti gurraa qaba. Rakkoo biyya sanii Rabbiin dandeettii isaatiin haa furuuti. Furmaanni Rabbi keenya bira jira. Furmaanni harka Rabbii jira. Nasriin harka Rabbii jira. Injifannoon harka Rabbii keenyaa jira. Rabbiin ummata san harka aduwwii isaanii keessa baasee biyya san biyya Islaamaatti deebisee, biyyi sun biyya Islaama taate, Islaamaan hoogganamuu Rabbi nu haa agarsiisuti. Beyt al-Maqdis, Masjidul Aqsaa, masjida Nabiyyallahi Suleymaan, yeroo jalqabaatiif namni masjida san bane Nabiyyallahi Muusaa alayhi salaatu wasalaam. Nabi Muusaan laga Tiihi keessatti waggaa 40 dabarsanii osoo Beyt al-Maqdisiin hin banin duhee, Haaruun du'ee, Nabiyyallahi Yusha laga Tiihi keessa baasee uummata Amaaliqaa Beyt al-Maqdis keessa yaase. Kun zamana Israa'el. Achi booda osoo takkaan banamin zamana Nabiyyallahi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, gadaa Umar al-Faaruq, Umar ilma Khattaab, banamee Umar deemee keessatti salaate. Eega san harka kuffaaraa deebi'ee zamanni dheeraan deemee masjidilleen gara gariin ijaarame, masjid Beyt al-Maqdis bakka gariin cabsamee itti daramee ijaaramee jira. Eegasi namii baasee kuffaara keessa yaase Salaahuddin al-Ayyubi rahimahullahu ta'ala. Obboleeyyan keenya kun marti uummata taariika qabu, goota Islaama gurguddaattu Beyt al-Maqdis harka deefatee qaba. Biyyi Gazzaa biyya ulamaa'iiti. Biyya ulamaa'iin keessatti dabarsite. Filisxiin biyya ulamaa'iiti, biyya ambiyoota, biyya Nabiyyallahi Muusaati. Biyya Nabiyyallahi Haaruun itti godaanan, biyya Nabiyyallahi Yusha ibn Nuun, biyya Nabiyyallahi Ibraahim, biyya Nabiyyallahi Suleymaan, biyya Nabiyyallahi Daawud alayhi salaatu wassalaam. Biyyi Filistiini biyya Islaamaati. Gariin ummataa akka se'u gosummaaf biyyarra wal dhabanii amantaan keessa hin jiru jedhee warra yaadu jira. Hey haata! Ummata akkasa yaadu kulli ummata aqliin isaanii gabaabaati. Takka Israa'il Islaamatti duulu malee yaada biraan qabdi jettee yaadda. Israa'il bar warra Rabbiin gaafa Beyt al-Maqdis harka isaanii deebise zamana Muusaa keessa sujuuda godhaa seena jennaan hudduu lafarra shorroonqattee duudde, sujuuda didde. Waquuluu hixxa, wanni isin na kadhattan akka dambiin isinirra arcaatu na kadhadha jennaan, wayaquuluuna mas'alatunaa hinxa, qamadii si kadhanna jedhan. Yaziiduuna nuun, nuun itti dabalaniin hixxa hinxa jedhan. Ummanni sun ummata Israa'el, ummata Rabbiin ajajamne. Gaafa Rabbiin gaara buqqise mata isaaniirra qabe. Gaara buqqise Rabbiin mata isaaniirra qabe. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور. Rabbiin gaara buqqisee mata isaaniirra qabe, hin sujuuddan moo hin sujuuddan jedheen. Ilaa bitaa irratti sujuuddee ila mirgaatiin gaara ofirraa laalte. Ummata ajaja Rabbii guutuu hin beekne. Ummata takka Rabbiin ajajamin ka kanumaa waliin nahnu abnaa'ullaahi wa ahibbaa'u, nuti jaalalloota Rabbiiti, ilmaan Rabbi ufiin jedhan, kijibdoota jedheen Rabbiin. Falima yu'adhibukum bidunuubikum, yoo jaalalloota Rabbi taatan ma isin caddaba Rabbiin? Ma karkarrootti isin jijjiira Rabbiin? Ma jaldeessatti isin jijjiira Rabbiin? Ummata takka Rabbiin ajajamin, Islaamaan lolu malee waan biraan beekne. Kana teettee atini biitii biyyarra wal dhabde malee amantaa miti ka jettu in kijibde. Biyya san haga isaan rakkataa jiran, rakkoo isaan dhandhamaa jiran, rakkoo isaan argaa jiran, Islaamni illee walumaan argaa jira. Rakkoon obboleessa keetii siif rakkoodha. Idan obboleeyyan keenya ka Gazzaa, obboleeyyan keenya ka Filisxiin, Rabbi isaan haa furuuti. Akkasuma warra isaan gargaare, Turkiyaa, Iraan, Misra, biyyoota garagara, Maaliiziyaa, warroottan gargara ka isaan gargaare, Sucuudii faa, warra isaan gargaare mara Rabbiin isaan haa gargaaru. Anaaf gargaartan Rabbiin isaaniin haa jedhuuti. Itti aansuudhaan kun gabaabbinaan kana kaan oduu bira qabadhee hin dhufne jedhine. Oduu nama gasii du'e, nama gasii du'e keessa hin jiru, obboleeyyan kiyya qofa Rabbi kadhachuudhaaf. Ka lammaffaa kaan jechuu barbaadu, ijoollee na biratti agartan kana, Ibraahim Guyyoo, akkasuma Saaddam Ibraahim, kan biraa san hin beeku, namni biraallee numa jira. Ijoolleen tun ijoollee hedduu biyya Guchii tanaa fi biyya teenna ta Mooyyale keessatti harka qalleeyyii gargaaruu jirtu. Duralleen qabiila teenna tan ol fuudhuudhaaf hedduu jajjabaatti. Ammoo namni keenya nama tattaaffii godhu hin jaalatu. Nama isa wajjin jale tahee ta'uu afu jaalata. Kun isin arrabsoo osoo hin tahin dhugaa jirutu. Footoo isin na biratti argaa jirtan kunini biyya Guchii keessatti ijoollee harka qalleeyyii, ijoollee abbaa hin qabne faa buugi bittee fi akkasi qarqaarte. Hattan diina keessallee madarasaa gargaarte jirti. Kun Guchiidha. Guchiitti ijoollee Qur'aana baratu duksii gargaarte jirti. Kullee Mooyyale. Mooyyalelleetti ijoollee ani abbootii isaanii bira hin jirre, ka warra isaanii bira hin jirre, ka dhuftee barachuudhaaf dhufte. Ka Mooyyalee akkana gargaarte jirti. Obboleeyyan teenna tana yoo wa isinii kennuu dadhabnellee afaaniin isin gargaaruu hin dadhabu. Rabbiin khayri isinii haa kennuuti. Jazaa keessan Rabbi isinii haa kaffaluuti. Waan isin yaaddanii ol Rabbi isinii haa ta'uuti. Waan isin yaaddanii ol Rabbi isinii haa ta'uuti. Isinii fi zarii teessan keessa hiyyummaa Rabbi haa godaansu. Dhukkuba Rabbi isin keessa haa baasuuti. Waan isin yaaddanii ol Rabbi isinii haa ta'uuti. Duratti Rabbi isin haa deebu, bakkaan isin haa gahuuti. Furmaata waan barbaaddanii kulli Rabbi isinii haa fiduuti. Rabbi isin bira haa dhaabbatuuti. Gargaara, isinillee bira dhaabbadhaa, jajjabeessa. Wal haa jajjabeessinu. Nama ummata fayyaduuf deemu takka gadi hin qabina. Adara gadi hin qabina. Ilaa mataa gayoomi atiin nama ummata ol kaasuu deemu gad qabda? Bar ilmaan tun barattoota shilingii hin qabdu. Shilingii hin qabdu. Isi akkanaatti ammaan tan akkan nama hedduu ka birri yoo ni ihe funnaan keessa buutu ka Islaama tokko gargaaree hin beekne. Ilaa mataa. Duniyaan tee ni taheessa waan nyaattee dabarsiteef, waan uffattee dabarsiteef, waan Rabbiin sadaqatte malee. Idan obboleeyyan teenta akkana tana bira haa dhaabbannu, haa gargaarru isiniin jedha. Haga sagantaa biraatti walitti deebinutti nagayaan na tura. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.